Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota koo qaqqaalii fi gaggaarii akkam naga jirtanii fayyaa keessanii akka naga qabaattan abdiin qabaa nageenyi koo qilleensa irra balali'ee laggeeniif gaarreen qaxxaamuree iddoo isin jirtanitti isin haa qaqqabu. Walaloo koo like, share, subscribe, comment gochuu hin irraanfatinaa. Walaloo jawwee koo jetti. Jawwee koo ilma abbaa gadaa goota dabarbadaa beekumsi keessa addaa kanaaf lamis barbaada. Atis hin daganneeree waadaa.